aantii koo fira dhiyoo kennii koo gaafa dhabaa miiltoo garaan jabaanne si malee maalan qaba hunda caalaa nattaantaa fagoon jirtu na keessa yaada koo naaf hubatta dubbannaa koo dhageessa na jaallatta naaf yaadda akka dhala dhabaatti naaf dhaabbachuu keen beeka walankaa kalafaatti itti gaafatamaa koo yeroo balaatiin ati michuu gaafa wargamaa abbaaf haadha koo caalaa si dursee naaf argama hoogganaa waaqaaf lafaa waaqayyoodha si beeka situ ergamoota keen marsee tiksee na eega hin dhiibbadhu ansin shakku akkuma warra kaanii imala daandii fagoo yoon jalqabus lukaanii geejjiba kiyya seenee hin qabu yaada lakkuu tarii kun sun ta'innaa jedhee waan takkan shakku ciminaaf dandeettii koo jabinaan qabu caalaa isa hunda danda'u sirkattan of ilaala situ na eegaaf malee waanan ittiin of oolchu tokkoon qabu of harkaati eenyuyyuu irree jabaatee nan fudhatu sirkaati ata bukaattoo kootiim abukaattoo koo seeraa godaanisan dhokanne na biraa qabda seenaa du'inattamuu mannaan si'a meeqa na diddee jabina maalan qaban jabina kenna fiddee utuu ati hin jirree diinni al takkaan na balleessa sirkatti na ilaalee lafa laale maleessa sin beeka gaafa dhabni koo argannoo koo dachaa caale hiriyyaanus wal jaallannu ija tuffiin na ilaalee naman garaa beekuyyuu gaafan garaa wallaale amala kee hin jijjiirranne akka firaaf halagaadha guyyaan dabarsee dhufe baay'een isaanii ragaadha marcuma biyyi lafaa kaa'eettiin wal teessisu beekamtiidhaaf taayitaa godheettiin wal beeksisu yeroodhaaf iddoo isaatti barbaadee yoon dhabellee innan hin ta'aa jedhee ija koorra keewwadhe kan biraayyuu hafellee haalan keessa jiraadhu ilaalcha namummaatiin yoon taanes gammachiisa jireenya bara baraa ilma kee naalaachuun kee baran jiraadhu hundaa na galateeffachiisa imaanaan serqaa qabu gaaffiin koos deebii ture iddoon gaarii eegeetti rakkoon rakkoo yoo fure akkan yaadee karoorse ta'uu baatus baranni yoon dhabees yoon argadhes siifa ta'uu galanni dhugaan koo wallaalamus xaxaa dacheef jiraani dagatamus dhibbamus halagaadhaaf firaani kakuun da'uudhaaf eege na hafuyyuu garaatti abjuun ilaalee ka'e yoo hafeyyuu karaatti waanan argachuu qabu dirqamaan yoon dhabeeyyuu hiriyyoota koo keessaa hamileedhaa cabeeyyuu teellaanis dura taate durris yoo taate booddee irratti walii galtee addunyaa yoo naannoodde sin jaja sin faarfadha ittuu faara koo hiikee yoo galataa maleessa anoon qabu komii kee yakka an keessaan qabne anatti barreessitee waan akkasii naan goone anatti balleessitee jedhee ani sin qeequ abbummaatti fudhadhee kan kooti kanan jedhu si qoba kanan beeku waan biraa miti sidha kennaan koo ni ganama jireenyaaf jiruun koo maashaaleedhaaf tiruun koo siidhaan hoogganama qabeenyaa sin himadha waan hundaati naafsitu yoo ati ajajje malee kaleen dhiiga dhimbiibdee onneen dhiiga raabsitu waanan kaleessa yaanne ittiin seenee jiraadhe gaafii duwwaa buddeenii yookiin caariggi nyaadhe boorsaan koo duwwaa taatee yoon buleeyyuu hagabuu sin jaalladha maleessaa siijjiniin lolan qabu inni firri naaf yaade innan ofii koof yaade yoo naa didees milkaa'u anaaf si gidduu yoomuu sababa jibbaan kaa'u waan hundaa danda'uu kee xinnaaf guddaan kan beeku yoomuu garaa jabaadhee teessoorratti sin qeequ daaraan awwaara se'ee barbadaa sin qabadhu siijjiin qoosaatu hin jiru ibiddaan hin taphadhu gaarummaaf goote beekaa waan ati natti didde ameen jedheen fudhadha waan ati natti fidde lafaan dhiyeera jedhu feetu ganama goota yoo barbaaddu si waariidha waan barbaadde yoo goote ati anaaf gaariidha ergamaa Phaawulostu ergoota isaa keessatti waanta baay'ee tarreesse maal gochuu akka qabnu Tasalonqeessa duraa boqonnaa 5:18 gubbaatti akkas jedhee barreesse elaa isiniin dubbisaa mee qorqalbiin dhaggeeffadhaa waanuma ta'e hundaatti Waaqayyoon galateeffadhaa Waaqayyo karaa Kiristoos Iyesuus kana gochuu keessan fedhaa jedhee maal akka goonu nuuf himee qajeelfama argachuutti dhabuutti beela'uutti gabuutti inni galateeffama baruma baraanii beeki gaarummaansaa kan inni odeeffamu gaafa argachuu qophaa keessaa funaanamee hin galateeffamu Waaqayyoon komatamu waama ta'e hundaafuu
galatoomi jechuudha. Gaariis hamaas yoo ta'e akkuma Iyyoob jedhe wanta inni nuuf hiixate isa harkaa fudhachuudha. Waaqayyo yaada nama foonii wajjin tokko miti yaannisaa. Bara tokkoon dubbata, bara tokkoon callisa. Callisuun gaarummaa fi dubbachuun akkasuma akeeka isaa ganamaa hin jijjiiru tasuma. Bara inni callisu korojoonti ofiiyyuu icitii namaan baatu, simbirriyyuu daandiirraa koochoodhaan namaan kaatu. Bara inni callisu akka namni neegnetti yeroonuu nama miiti, gaarii utuu barbaadanii aduun namarraan dhiiti. Bara inni callisu jormaaf dadhabbiin namaa ta'ee hafadhamaati, beekuun beekamuun addaa, beekumsis ofumaati. Bara Waaqayyo callisu dhugaan namaan hubatamu, xiqqaaf guddaan komatamu. Bara Waaqayyo callisu guyyaa saafaanuu halkanii hin ilaalu hin arganii. Bara inni callisu ibidda lafa saatu, bineensa nama saatu, rasaasaan lafa saatu. Inni dubbannaan garuu samiit olii banamaa, dukkana cillimiitu ta'a barii ganamaa. Inni gaafa dubbatu jallaan morma micciira, barbaachisaa yoo ta'e seera uumamaa jijjiira. Du'aa jiraataa gochuuf lubbuun foon keessaa baatus hin deebisa reeffatti, biiftuun deemsa dhaabdee dubbisaa dhaggeeffatti. Jabaan Waaqayyoon olii jiraaree maal eessaati, qoramanii ilaalamuu dirqamaaf maleessaati. Ani diina garaa kutuufan xiiqii qabadhe seetaa, gaafan kolfee taphadhu gammachuu qaba seetaa. Dhamaatii koo tilmaamee kan kaleessaaf kanarraa, jireenya biiftuu gadi ishee dachee kanarraa. Waan yaadee karoorse baay'ee saayyuu dhabeera, balbala milkaa'insaa si'a meeqa labeera. Gaariin ofiif karoorse takkaan beeku milkaa'ee, dhabuuma koo kanayyuu gaarummaattan lakkaa'e. Dabaree wal jijjiirtee guyyaa bor dabartuufi, ijii koos isa yaaddee gaarummaa agartuufi. Maafan hamaa dubbadhee goota koo of komachiisa, gaarii an har'a dhabe borona tuffachiisa. Maal Waaqayyo namaaree gubboo maallatti nyaate, hammam baachuu danda'u safarii natti laate. Jireenyi biiftuu gadi tolus hajaa koo miti, yoo bades dhimma isaati. Jireenya kanan beeku tokkicha ilma isaati. Gammachuu irra jaaramee xiqqoo turee diigamu, na biratti jireenyi waan dacheetti ni hiikamu. Yoo isa jajachuu malee hawwii biyya lafaarraa naan hin qabu suusiini. Jalqabumayyuu ani Kiristoos Yesuusiini, balleessaa cubbuu kootii, fayyisaa lubbuu kootii, godheen isa fudheechi, isa biyya lafaarraa buddeeniif hin amanne. Hafuura isaan na keessaa, hafuura yoo maal ta'es danda'ee sana amanne. Namni hiika jireenyaa mana nyaata uffataaf waan lafarraa yoo beeke, xil godhee of ajjeesa akka carraa yoo deege. Ijarra keewwatteensaa gaafa jalaa maseenu, namni inni jaallatu yoo du'ee boolla seenu. Akka yaadee karoorse gaafa ta'uu dadhabu, dirree yaadee ka'eerraa gaafa laalee of dhabu. Kaan barreeffaman mallee seenaa isaatti barreessa, baay'een namaa of miidhee galgala isaa balleessa. Addunyaan kun rakkoodha, isa kaaniin hin miite, isa kaaniin hin hiite, isa kaaniitti tolaa, isa kaaniitti didaa hin ta'u akka dharraadha. Jireenyi dachee kanaa isa tokkoof carraaqee, isa tokkoof carraadha. Warri kaanii carraaqanii lafa yaadan ga'aniiru, waan isaanirraa eegamu baay'een seenaa ka'aniiru. Kaan immootuu carraaqanii garuu carraan itti diddee, waan isaan abjuudhaan qabne dirqama gooteetti fiddee. Sadarkaa biyyaatti abdannaan mucaasa qabuudha maatii, garuu carraan itti dinnaan gandatta fenu jalaati. Baay'een ijoollotaa dhaloota isaaniyyuu sirriitti kan beeknu, kaan immoo riyyaadha hiriyyaa iccitii walii keenyaa eegnu. Waa'ee isaaniifuu Waaqayyo haa galatoomu maleessaa, hiriyyaan keenya dheengaddaa hiriyyaan keenya kaleessaa. Carraan isaanii gaarii taate, baay'eedhaaf looteriin baate, karaa firaas karaa biraas warra abdii hin qabne namarraa. Kaan albuuda gatii jabduu argataniitu lafarraa, baay'ee manaan konkolaataa gaggaarii bibbitaniiru. Warra kaaniif diibiin baatee biyya idil addunyaatti bebbeekamtuu lixaniiru. Kan carraan isaanii didde immoo umurii isaanii walakkaa ol jaaletti fixaniiru. Jireenyi biyya lafaa waliin qixxaatu barii, hireen isa tokkodha kan biraarraa gargari. Dhugaa kana kan ibsu meesii kennuu fakkeenyaa, qubnunti miilla keenyaa yookiinis harka keenyaa. Guyyaa tokko dhalatan maaddii tokkorraa nyaatu, boci isaanii tokkodha garuu waliin qixxaatu. Agarteetta yoo ta'e hiree isaanii jiraatu. Bu'aa dhibaa'uun fide hin dhaabbanne faachisaa, carraa ofii argachuufuu carraaqii barbaachisaa.
Nana mana waaqayyoon akka hin gargaaru dandeettii koo garraatti malee akka nam kamii hin amanu carraatti. Kanaafi dadhabee jedheen taa'u ka'ee barii barraaqa haga nama tokkootti nan yaala nan carraaqa. Naatti tolee duroomus yookiinis ta'u deegaa galatoomii immoo malee isatti hin qabu qeeqaa. Waa'ee kooyyuu na caalaa gaffageessisa beeka. Waan hunduu yeroo qaba harka maradheen taa'u carraaqaan isa eega. Gaariin ofii koof yaadu caalaa naaf yaada beeka. Nan dubbadha diina koo ilaa na dhaggeeffadhaa. Sichoo nan argattanii yaada keessan deeffadhaa. Ayyoon dhabees argadhees uumaan galateeffadhaa. Michooma biyya lafaa sin barbaadu fagooti. Goota eenyuyyuu hin gidne mootota irratti mootii jireenya bara baraa ilma isaan qabahooti. Dhiigni jireenya dhugaa edda ifoome naafi waa'een argachuuf dhabu nan rakkisu kanaafi. Warri Yesuus hin qabdan waanta tokkoon shakkiinaa biyya lafaan gabroomnee hin lallabnu rakkinaa amantiidhaan guutamnee mirga Waaqayyo Abbaa taa'uu keenya arginaa. Warra fuura abbaa qabnu dhabarra dabarsinee lafarra dabarsinee samiirratti waa garraa jireenya bara baraa dhaala qabna waaqarraa. Wal caalmaa jiru laallee hin boonyu halkanii guyyaa faajii dhaadhannoo keenyaa Iyesuus haleluuyaa.